Ammaadhaa beekamtuu. Gaafii achuma itti isin dhaggeessan. Oya. Abshir, abshir, hayyee, hayyee. Dura haa xumuradhu, haa xumuradhu, haa xumuradhu. Sanboota na gaafatan kanuma irratti hiitanii, abshir, aslii. Mura. Wanni jiru gaafii kanarratti wama silaa TikTokii kana namni dhufee sheeka gaafate, sheekotii gaafate, sheekotii ulamaa'ii gurguddaa biyya kana keessatti argaman. Deebisaa kana argachuudhaaf namni barbaaddan ammoo gaafii 335,185ffaa Islam question and answer ka jedhu jira. Islam kaa dot information jedha. Islam kaa al-Islam su'aalu wa jawaab website jedhu irratti gaafii lakkoofsa 335,185, fatwaa lakkoofsa 335,185 seenaati ilaala. Waa'ee TikTok irraa gaafataniititi nama lamatu TikTok gubbaa gamaa gamana taa'a yookiin immoo garee gurguddaa lamatu gartee nama afur ta'anii gamaa gamana taa'anii dorgommii godhanii, dorgommii san irratti namni waan barbaadu isaanii kannee ka leenca kannu, ka maal kannu jedhanii gaafatan. Wama leencaa kana jecha giiftii kana. Akkam jettan gaafii tanarratti jennaan, Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wa sallam Abi Daawud gubbaa hadiisa jiru irratti, shari'aan Islaamaa ما فرطنا في الكتاب من شيء je Rabbiin gaafa dubbatu, TikTok keessa waan jiru leenca san dubbannan jenne Rabbiin. Laa, Islaamummaan waggaa 1400 dura kan Nabi Muhammad irratti buute. Gaaf sanirra waan jiru irra dhaabbatteeti amma qiyaasa goota jecha. Qiyaasa san gubbaa dhaabbatanii ulamaa'ii wanti lafa kaayan maali? Eega Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wa sallam waa sadan kanarratti malee dorgommiin hin jiru ja'ame, wanni sadan kanaa ala jiru dogongora dhibbarraa dhibba kanarratti dorgomuuni. Hayyee, san bira as dabarra. San bira as dabarra. Seera qumaaraatitti haa deebinu. Ulamaa'in amma asirra waan kaa'antu jira. Seera qumaaraatitti haa deebinu. إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون jaa Quraanni. Qumaara wanni jedhamtuun guutuu guututti irra jibbamtuudha, gartee najistitti hojii shayxaanaa taatee jira Rabbiin. Yeroo Rabbiin akkana jedhu kana qumaara jechuun maal jechuudha? Qumaara jechuun bar waan namni kana jootanii ni beektan, jootanii taphatan san. Jootanii san qofaa miti beeki qumaarri. Puulii taphatan san qofaa miti beeki. Jootanii nuti asinni taphannaa beeki jaami'aa keenya keessatti. Qarshii qabsiifteen taphattu immoo. Puulii asinni taphanna nuti qarshii qabsiifteen taphattu, jaami'aa sii qopheessa, yuunivarsiitii lafa sii kaayeeti bilaasha dheeyxee taphatta bashannanuuf jecha. So kanaaf gaafa gartee qumaara jedhamu, qumaara jechaan shuuf namtichi tokko waan ittiin laffa'in tokko nan nyaadha je'ee waan yaadu, shuuf, waan ittiin laffa'in tokko nan nyaadha je'ee waan yaadu tokko dhaqee eeggatuun qumaara jedhama. Takka. Lammaffaa ammoo waan ittiin kasaarre takka ittiin tirfaawa je'ee waan tokkotti seenee naggada tokko keessa yookaan seenu ta'e ribaadha jedhama sun. Waan ittiin tirfaawa qofa je'ee seenu jecha. Kun amma kam keessa lakkaawama jennaan, kun shakkii takka malee qumaara keessa lakkaawama jedha. Akkami qumaara keessa lakkaawamaa jennaan, namtichi gamana dhaabbatee taa'ee taphatu kun nama kaanii hojii taphatu kun wal dorgoma. Dorgommiin isaa kun dura jalaa maal irratti wanni jedhu gaafii kaasee jecha, maal irratti dura. Kana bira gaafa achi dabarre qabxii sadaffaatitti deena. Qumaarummaadhaa bira gaafa achi dabarre qabxii sadaffaatitti deena. Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wa sallam hadiisa isaanii sahiha ta'e keessatti wanni isaan ja'an maali? لا تزال قدما عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع. Miilli gabricha Rabbii tokkoo dirree qiyaamaat irraan sochootu haga waa afur irraa gaafatamutti jedha. Waa afran sanirraa tokko maali jennaan, عن ماله من أين اكتسبه وعلى ما أنفقه جل صلى الله عليه وسلم. Qabeenya isaa eessarraa fidee fi eessarratti baasee irraa gaafatamuudhaaf jiraata. Qabeenya kana namtichi kun eessarraa fide? Mana namaa keessa dalagee fide, takka ammoo kaampanii wayii keessa dalagee fide, kaampanii wayii keessa dalagee fide, itti laffaatee fide gabrittiin Rabbii tun, takka gabrichi Rabbii kun hojjetee fide. Gaafa itti laffa'ee fide kana yeroo kan nuudhaa deemu eessarra kannaa jira laata? Asli waan takkan siin ja'a. Asli. Poolisii TikTok ni beektaa miti ati? Seera TikTokii jecha. Seera TikTokii keessatti gaafa giiftiin kan namu ati meeqa si qaqqabaati? Parsantii meeqa? Qimmaasha. Parsantii meeqa si qaqqaba? 35% walakka illee hin ga'u, 35tu si qaqqabaati. No, walakkaadha. Wanta. Walakkaa miti. Ani beeka waan ta'eef jecha an giiftiin na bira dhufee tureesi. TikTokii wal dhaba. Akkaawuntii wal dhaba. 35% irraa hanga 50ti ji. Akkaawuntiin yeroo amma erga qumaar jettan ati qumaartanyaa ta'aa deemtu discountii sii godhan, akkuma YouTubeiin xiqqaa fi guddaa wal dhaba bara. Qumaarri lama wanti galiin kun akkuma guddataa deemuun ji. Akkas. Wal dhaba. Okay. Galiin guddataa deemnaan discountii qabaata. Kiyyaaf amma kiyyaaf kan ijoollee biraa wal qixaan lakkaa'u. Okay. So kanaaf amma Amma yoo nama haarawaa leenca kennanii anaa kennanii nama sanii $140 wayi gaafi ana 150 wayi kiyya. Akkas. Okay. Lakkuma guddatuuni taaksiin isaa xiqqaachaa deema jecha, bareedaadha kuni. Walaakin ammoo waan takkan siin jaa. 50% guutuu, 50% guutuu. Nama dhaggeeffadhu aslii. 50% guutuu namni sin tahin, namni anan tahin, namni nu kana dhabamsiisuudhaaf biyya namaa taa'ee social media kana manage godhu. Yeroo taa'ee qabeenya obboleeyyan keetii nyaatu wanni kun zulmiidhaa miti. Nuti immoo manassaa mataa keenyaan qabnu beeka. Wanni kun zulmiidhaa miti silaa namni sun taa'ee nyaachuun zulmiidhaa beek. Kana jechuun sumaafin ibsaa jira beek. So kanaaf isaan sun taa'anii nyaachuun zulmi. Qabeenya kana eessarraa fiddee rabbirraa si gaafata, eessatti baaftee si gaafata. Gaaf tokko qissaa wahii himaniiti, qissaa sanarratti maal jedhanii asirratti si gabaabsa dhumarratti. Qissaa kanarratti maal jedhan, namticha tokkotutu zamana Nabiyyallaahi Iisaadhaa du'ee jedhan namtichi kun. Nabiyyallaahi Iisaa dura du'eetiti waggaa dheeraa ture, argannee waggaa dheeraa ture booda Nabiyyallaahi Iisaan alayhi salaam du'aa kaasaa ture miree gaaf sana eeyyama rabbiitiin jecha. Namicha kana du'arraa kaase. Yeroo inni du'arraa kaasu namtichi kun ol ka'ee maal hojjetaa jirta jennaan, qissaa sana agasiin sayyaa taatellee hin beeku. Maal hojjetaa turte jennaani maal jedhe namtichi kuni, gaaf tokkoon qoraan hin baataa ture, an nama hojjetataa ture, dafqaan bulan ture. Qoraan osoo hin baadhuutan qoraan nama tokkoo ba'adheetan mana isaa geessee qoraan sana ofirraa buusee qarshii gartee silaa inni naa kafaluudhaa taa'u sana osoo dhaabbadhee eeggadhu, kaffaltii kiyya osoo dhaabbadhee eeggadhuutiin qoraan kanarraa cabaa xiqqaa tokko cabsadhee waan akka hanxiidhaa takka ilkaan keessaa waa hin baafadhee osoo hin ayyamsiisin hanxii san fudhadhee deeme, eegan qabrii seene haga arraan tanaa hanxii san hin gaafatamaa jira jechuudha. Hanxii takkitti akka tasatti cabsate san jecha. San qofaa miti, qissaan haqiiqaatu gaafa as deebinee rasuula rabbi alayhi salaatu wassalaam waan isaan jaan gubbaa dhaabbannee ilaalle, qarshiin takkittiin arraan tana baafne takka takkatti irraa gaafatamuudhaa teenya, eessatti baaftee rabbi nu gaafata jecha. Warra tiktookiifiin geessee kanneen gaafii biraati jechuun, warra kaampaanii tiktookiifiin 50% kanneen gaafii biraati. Namni nama gargaaru.